Ark fuunee Babaaroo Bosonaa inna jaalatamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork qophii galatuumata jedhuun man jireenyi Piroofeesar Maraara Guddinnaa Kadir Burraayyuutti argamutti dhiyoo tanaa jiltii wayii taate jirti. Jilsuni uummata Oromoo ka gaaf isaan manidhaa jiran namoota deddeebi'an isaan gaafatan, qeerroo Oromoo ka manidhaati isaan baas, akkasumas uummata walitti gurmaa'u manaaf man jaaree fi makiinaa isaan chocho'aniifis biteef galatoomfachuuf, dabalataan ammoo dhiyoota Yuunivarsiitii Finfinnee irraa Piroofeesar jedhamanii sadarkaa sunti waan ol guddataniif jila wayii qopheeffatanii jiranii. Jilsuun irratti namoota hedduun argamanii, akkasumas OMN irras Waalikeen Zabiidaa Qaasiim achi dhaqxee jilnam kana irratti argamuun waan qopheeffatte qabdi. Garachi dabarree walitti deebina. Dursa ka eebbaaf nu gahee galateeffanna. Galata isaa ta'u ka biraa, Piroofeesar lubbuun jiraatee waan meeqa keessa darbee piroofeesarummaa isaa argatee bakka kanaan walitti nu qabuu isaatii fi baga kanaan si gaheen jedhaa jechuudha. Piroofeesariin ka piroofeesarummaan waan meeqa keessa dabarsee asiin gahe immoo piraayim ministeerii nuuf haa godhu, fayyaa ta'a, ulfaadhaa. Nasanas hidhamaniiru, ammas hidhamaniiru, hidhaa keessaa ba'anii. Warri immoo akkana gootanii, lammiin namni immoo lammii malee hin bareedu. Bareessitanii manas waan inni caafe sana makiinaa irras kennitanii, har'a immoo inni immoo piroofeesarii ta'ee, piroofeesariin isaa eegii dhageenye tureera. Boodatti immoo hidhame nuun jedhani. Piroofeesariin suni isa bichaa miti, maayiragiin isaas inni hidhamee ture. Amma immoo isaa jarri lachuu baga ba'ani. Isinis baga baatanii. Egaa nuyi mishigii malee kanallee banuu hin beeknu. Nagaa nutti haa hambisu, hunduma keenya tokko nu haa taasisu. Tokkummaa, tokkummaa isa jennu kana Waaqni dhugaadhaan tokkummaa nuuf haa taasisu. Garaa qulqulluudhaan akka tokko taanu nu haa taasisu. Rabbi kana jaalataa, hundumti keessanis tokkummaa kana jaaladhaa. Piroofeesar duruu tokkummaa jaalatu beekna, nuti garuu waan itti. Haajaa kana inni jirru hundumti keenya immoo yaada sanaan akka deemnu, tokkummaan kun bayeessaa yoo humna arganna, tokkummaa keenyatti nuu jabaadhaa. Biyyi muduun jechuu kooteen kanaan kana na hanqise, Waaqni itti haa guutuu gahee gara. Profeesar Mararaa gaafa inni yuunivarsiitii jiru, gaafas waggaa meeqaffaa keessa akka inni jiru hin beeku, 74n jalqaba arge. Yuunivarsiitii keessatti inni reefu gala fakkaata, waggaa lammaffaa ta'u waggaa tokkoffaa hin yaadadhu. Yeroo sana student movementii keessatti wal argine, wal barre, gaafasii jalqabeen beeka. Profeesar Mararaan is hard working, nan beeka gaafasis. Ergasii immoo 82 irraatii jalqabee hamma 85 natti fakkaata. Mana hidhaa keessatti inni closely isa beeka. Halkanii guyyaa nama hojjetudha. Kanaafi kuni isatti xiqqaata malee ittiin guddatu. Baay'ee baay'ee ni gammadee, baay'ee ni gammachuu guddaan natti dhagahame, kuni ifaadha. Kana booda egaa Profeesar Mararaan paartii jabaa tokko nama hoogganudha. Nama hundatu beeka. Darbee immoo qooda inni biyya kana keessatti mirgi ilmi namaa walumaa gala, mirgi dimokiraasii, mirgi ummatootaa, mirgi nam tokko akka kabajamu ka qabsoo waggaa dheeraa godhedha. Kana keessattis miidhama guddaan irra gahedha. Haa ta'uuti ammallee obbo naman deebine falmaa kana itti fufee biyya kana keessatti qoodi isaa guddaa dhadheen amana. Kanaafi uummatis ta'ee mootummaan nama akkasii bakka isaaf malu yoo kenne qooda guddaa uummataafis biyyaafis buusa jedheen amana karaa mataa koo. Namni tokko hawaasa tokko keessatti dhalatee eega of beekee booddee, of beekuu isaa bira darbee uummata isaa, hawaasa isaa beekaa. Yeroo baay'ee immoo hawaasa keessatti dhalate kana yommuu ilaalu, rakkina inni qabu, rakkina ofiis isaatii argee keessatti hirmate, dhukkubbii uummata isaa ijoollummaa isaatii ka'ee hubatee, ijoollummaa isaatii ka'ee wanta karaa isaa irratti isa mudate, karaa barnootaa, karaa qabsoo fakkeenya ta'ee, bu'aa ka'ii inni nama gaafatu hundumaa, aarsaa inni nama gaafatu hundumaa kafalee addana gahuu jechuun waan xinnoo miti. Moo'ichi kuni moo'icha karaa qabsoo, qabsoon uummati keenya gochaa jiru iddoo guddaarra gahee jira. Akka mataa isaatti immoo piroofeesariin karaa barnootaa qabsoo godheeni lafa namni tokko ga'uun irra jiru biyya tokko keessatti gahee jira. Ni barsiisaa, barsiisuudhaan ijoollee baay'ee, beektota baay'ee horateera. Qabsoo isaatiinis immoo duuka buutota baay'ee horateera. Durri yeroo biyya jiru xinnoo dhagaheera, baay'ee hin beeku. An eegan yuunivarsiitii dhufeeni arge. Eegan yuunivarsiitii staffii ta'een isas immoo akka staffiitti achitti arge. Eegasii egaa oduu isaa akka inni hidhamee bahe dhagaheera. Garuu isaa asitti qabsoon inni gochaa ture, lafaa ka'ee dhaaba tokko uummata kanaaf jedhanii uumuun mataan isaa murannoo guddaa gaafata. Baay'een keenya kana hin goonu, murannee kaane dhaaba tokko hin uumnu. Kun murannoo tokko. Dhaaba uume kanaan immoo ammas duukaa bu'ee dhaabni kun akka firii godhatuu fi ammas qabsaa jira. Duuka buutota baay'ees horateera. Nan amanaa, nan abdadhas immoo, dhaabi kun qabsoo uummanni Oromoo gochaa jiru iddoo tokkorraan injifannoo irraan nu ga'a jedhee yaada. Hirmannaa uummatootaati wajjin. Kanaaftu ani qoodii Piroofeesar Mararaan, gochaan inni godhe, seenaan isaa hunduma ijoollee Oromootiif seenaa nuti irraa barru, kan nuti duukaa buunu, kan nu fakkeenya godhannu jedhee yaada. Guyyaa har'aa baay'ee gammachuu guddaan natti dhageessise. Maaliif? Piroofeesar Mararaa akka barataattis akka barsiisaattis duraa kaaseen beeka. Kanaaf amma yeroo dheeraadhaa fi piroofeesarii ta'uudhaa fi hundumaa guuttatee gara waggaa 10n ta'a. Gadi qabaadhumaanii gatuma eenyummaa keenyaatii fi baay'ee gadi qabaa turanii, kanaaf yeroo dheeraa booda argachuusaa baay'een gammadaa. Keessatti immoo ani warra hojii piroofeesariidhaaf guutu gulaaluutti, ilaaluutti, caqasuutti komitee sana keessan ture. Duraan ture kan komiteedhaan dabarsine. Isa booddee si'a meeqa gad deebi'ee, si'a meeqa ol deebi'ee, amma si'ana piroofeesarii ta'uu isaatii fi gammachuudhaaf na waamee, gammachuudhaaf hin as jira. Nama baay'eedha kan addana jiru, baay'een itti gammade. Piroofeesar Mararaanii waan qabe ani gadi hin gadhiifne, nama cimaa, barataas barsiisaas, yaada gaarii Oromoodhaaf, Oromummaadha yaada gaarii nama qabudha. Kanaafi yeroo dheeraadhaaf immoo akka karaa siyaasaa polotikaa guddaa, polotikaadhaan qabaa guddaa, wal'aansoo guddaa kan godhaa ture. Keessatti Ma'isoon Youth League keessa ture. Yeroo sana waanuma akkas siyaasaa kanaa fi cimee akka barataattis akka barsiisaattis cimee duukaa bu'aa gatii turee fi yeroo Dargii hidhamee waggaa 7 hidhamee ba'ee, achii deebi'ee immoo Waan qabe gadi hin gadhiisu akkaadamiyaadhaa galee yuunivarsiitiidhaa bayeessa godhee hojjetee qabxii guddaadhaan eebbifamee achumaan immoo akka achi barsiisu achitti ramadamuusaa nan beekaa. Hamma yoonaas nama gaariidha. Amma yoonaa wal'aansoodhuma duukaa jira. Wal'aansoo isaa kana keessatti immoo Oromoo Congress kan jedhu qindeessee biyya keessatti wal'aansoo qabaa ture. Ofeekoo kan jedhamu wajjiniin walii galee biyya keessatti wal'aansoo qabaa akka ture hin beekaa. Ammas immoo dura taa'aa KFO ta'ee akka madirakiittis madirakii kan jedhamu bal'isee ilaaluudhaan walitti qabamanii hojii guddaa akka hojjetaa jiranii wal'aansoo guddaa akka godhaa jiruun beeka akka Oromoo tokkootti. Wajjin tamaarree, biyya tokko wajjin guddanne. Haa ta'u malee, egaa namni field hundumaa hin qabata. Inni manum tamaariiti yookiin manum barnootaatii qabee baay'ee jabaadha. Achi amma oonaatti egaa karaa immoo poolitikaa kana keessa seeneet hojjechuurra jira. Amma matuma wal'aansoo kana keessatti, keessuma wal'aansoo Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba. Iddoo guddaa qaba. Kanaafuu inni gara fuulduraattis ta'e nama Oromootiif baay'ee ijaa hojjetuuf ammas akkasumatti itti cimsee akka itti fufu abdiin qabaa jedheen dubbadha. Mararaan beekaa namaatii. Waaqayyo beekaa godhee uumee, barachuus hin danda'a, barsiisuus hin danda'a. Kanaaf nama gaarii, nama waan baay'eedhaaf dhimma baasu Waaqayyo Oromoodhaaf kenneera. Kanaaf isa warri Oromoon jaalanne immoo isa balleessuu barbaadu. Waaqayyo immoo hin dide, hin balleessu, hin badu jedhe. Kanaaf inni akka inni jiraatu, akka inni leellisu, akka inni guddatu barbaanna. Maaliif, Oromoo keessatti nama baay'ee miti namni akkanaa. Kanaaf hin qusannaa, Waaqayyo haa eebbisu. Amma eewwanaatti waan inni godhe hundumaa eebbisu Waaqayyo, gara fuulduraatti isaa eebbisu Waaqayyo. Baay'ee nan gammada, karaa kootiin gammachuu guddaadha. Inni iddoo kana ga'uu isaatii fi yeroo baay'ee qabsoo baay'ee godheera. Akka dhala Oromoo tokkootti Oromoodhaa fi jireenya isaa hundumaa gadhiiseera jechuun hin danda'ama. Mana qabus gurguree, jireenya qabus hundumaas karaaf kennee, qabsoodhaa fi nama garaa isaatiin, garaa isaa qulqulluudhaan, yaada isaa hundumaan, jireenya isaa hundumaa qabsoo Oromoof nama kenneedha jechuun hin danda'amu. Kanaaf Piroofeesar Maraaraan piroofeesarneti kana argachuu dura ture utuu qabsoo kana keessa hin jiru ta'e, akkuma ormaadha yeroo kana iddoo guddaa gahaa ture. Haa ta'u iyyuu malee immoo yeroo isaa eeggatee qabsoo kana iddoodhaan hamma ammaatti karaarra haa jiraatu iyyuu malee, iddoo kana gahuudhaa fi itti dhamuudhaan, itti rakkachuudhaan, mindaa dhabuudhaan, jireenyi isaa yeroo hundumaa walaallammii ta'uudhaan, mana jireenyaa dhabuudhaan, idduma bulee ba'uyyuu dhabuudhaan rakkataa nama turedha. Kan ammoo akka nama tokkodha beekumsa isaatiin jiraachuu nama danda'u ture, garuu qabsoo kanaaf jedhee nama rakkina argaa turedha jechuun hin danda'ama. Profeesar Mararaa wajjin kan wal nuyi beennu qabsoo kana irratti malee iddoo gara biraatti waliin hin barre. Yuunivarsiitii tokko keessa ani xinnoo duran ture kan ani fixe, inni na booddeedha. Ergasii booddee Profeesar isaa kana yeroo ammaa kana argate. Garuu yeroo 2004 jalqabee KFO fi KFO'n yommuu uumame jalqabeeti kan inni yommuu sana dura taa'aa ture. Ani ittaanaa dura taa'aa ta'anii filamee 2004 jalqabee akka lakkoofsa Habashaatti hamma kana qabnee wajjiniin jirra. Ergasii utuma wajjin hin jirru hidhamuun dhufee an akka carraa ta'ee hin hidhamne inni hidhaa keessa ture. Nuyi nama 24 taanee hojii koree hojii adeemsiftuu turre. Kana keessaatii akka nama 13tu hin jiru ture. 12 taanee gaafa inni mana hidhaatii ba'u unitu hiikame jechuun hin danda'ama. Baay'ee waggaa darbe keessatti yeroo waggaa darbe kana keessatti nuyi rakkina guddaa keessa argaa turre. Paarlamaan nurratti akka KFO'n akka inni yakkamaa akka inni ta'e ABO'tti ittaansee biyya kana keessa jeequmsa uumaa guddaa uumuu isaatii fi kanaaf gaafatamuun isa gubbaa jira jedhamee paarlamaan nurratti murteessee garatti deemnu wallaallee abdiis kutannee yeroo turre keessatti kan kana booddee jijjiiramii dhufee innis mana hidhaatii bahee warri hidhamanis hidhaadhaa bahanii amma yeroo kana ga'uu kan nuyi dandeenye kanaadha jechuudha nuuf gammachuu guddaadha. Guyyaa har'a ga'uu isaaniitiif baay'ee gammannaa. Fakkeenyummaan isaaniifis immoo ijoollee keenyaaf, obboloota keenyaaf, uummata keenyaaf fakkeenyummaan isaa baay'ee gaariidha. Dargaggoonni keenya fakkeenyummaa kana ilaalanii jabaatanii baratanii jabaatanii hojjetanii saba isaaniifis ofii isaaniifis waan maqaa qabu waan bu'aa buusuu danda'u tokko hojjechuudhaaf isaan kakaasa jedhee yaada. Nus hunduma keenyaatiif hamilee kan kennuudha. Kanaatiif iddoo kanatti argamee har'a gammachuu koo isaanii wajjin hirmaachuu kootiif gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Kana booda wanti eegamu egaa akka seera akadaamiitti sadarkaa dhumaati kuni. Haa ta'uuti egaa warra biroo immoo akkuma kana leenjisanii barsiisanii jabeessanii fakkeenyummaa isaaniitiin sadarkaa guddaadhaan ga'uudha. Namoota isaan hordofan hundumaa jajjabeessuudha. Sadarkaa isaan irra gahan kana immoo namoonni baay'een akkuma kana akka isaan jabaatanii irra gahaniif jajjabeessuudha natti fakkaata. Egaa fakkeenyummaan keessan baay'ee nu boonsaa, baay'ee gammannaa, umurii dheeraa isiniif haa kennu, bara hafe kana immoo ijoollee keessan jajjabeessuudhaan namoota keessaniif uummata keenyaaf fakkeenyummaa gaariidhaan akka dabarsitan Waaqayyo isin haa gargaaru jechuun barbaada. Egaa akkuma beektanii bar baay'ee gara waggaa 10 olii na jalaa qabanii turanii piroofeesarshiippii jedhan kana amma kennuun isaanii bayeessadha. Egaa akkuma beektanii egaa manas mana hidhaatiin nan ture namni na bahee namni bitee makiinaas akkasuma makiinaa bayeessa bitanii kanas kan egaa wal qabatee gammadeera. Bar baay'ee gara waggaa 10 olii faa piroofeesarshiippichi qabamee turuusaa natti dhagahamaa ture. Yoo akkasuma jechaa iddoo namni ga'e ga'anii waan tokko tokko gumaachuu waan namarra jirus gumaachaa waan argachuun namarra jirus argachaas ga'uun baay'ee bayeessadha. Bayeessa jechaan jira. Hamma dandeettii kootittis hamma beekumsa kootittis waan hojjechuun nurra jiru waan gochuun nurra jiru qabsoo saba ofiitii fi hamma danda'e gumaachaan ture ammas hamman humnaaf dandeettii sana qabutti gumaachuu ittan fufa. Kana gubbaatti egaa hunduu ana bichaa otoo hin taane qabsoon kun karaa qaxxaamuraa guddaa gubbaa jira. Hamma humna keenyaa egaa karaa kana qaxxaamursiisuudhaa fi hundi keenya gumaacha gochuun nurra jira. Anis hamma danda'e gumaachan godha. Ayee qophiin galata uummata jedha kaman Piroofeesar Maraara Guddinaa qophaa'e kan daawwattan sun turte. Piroofeesar Maraaraan namoota deddeebi'anii mana hidhaatti isaan gaafatan, qeerroo Oromoo kan mana hidhaatti isaan baas, namoota mana ijaaraniif akkasumas makiina bitaniif dabalataan immoo piroofeesarummaa kan argachuun wal qabatee jilguddoo qopheeffatan kan daawwattan sun fakkaatu ture. Waan nu daawwattaniif horaa bulaa deebanaa jira. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa, uumaa tokkummaanii humna tokkummaa.